Konkolaataa si biyya deemus gurbaa motora akkasitti osoo ittiin maxxaniin si jiru. Finfinnee keessa jirtu si geessi. Sin geessi bar. Sin garsiifnee bar ganaa si garsiisuu deema. Ati miyyoo jaartii namaa mootuba osoo lalaan taanuu ni jirti mi boota yaasan qabnee. Haala duuba jiraata. Maal osoo inni itti jiru kun? Silkii laamu jira. Maal inni itti silkii isa barbaada oolti? Maaliif maali waan namni ilaaluu barbaadu? Kan hin jiru miskool kalee sana eenyu miskool si godhe? Miskool qolee qamaa. Miskool inni as keessa darga tokko fayyadamti. Hin beeku. Maaliif barbaada? Maalitti hin beeku haree? Kan sirkuma kanaa. Maaliif lakkaa'u ture silkii? Inni kun keenyuti. Maalitti hin beeku haree amma ta'u? Akkamiin wallaaltaa? Hin beeku. Hayi, ajaa'iba jirtu ammoo hin beekne waan itti jirtu. Maaliif hin beeku? Naan galle. Maal jechuudha? Maal jechuudha? Hayi. Hales, eengaddaas. Lalla garaabaa jira mana hunda. Garaabaan akkame? Eenyu masi qabee? Ana akkame? Eh? Ana akkame? Ati kami qamaata? Dijima qamaata? Maaliif hin qabu? Jeerumaan nabbi. Maal ati na afaan akkana? Hayi. Sumaan hordofaa jira beekte eengaddaas. Achirraan deemaa dhufeeti lafa faana dhiiraa lafa laalaa lafa laalaa. Ulaa kana dura geesse ulaa seentee adda wallaale. Achi aantu seentee moo taasaantu seentee adda wallaale sanis sanumaafin si dhiisee. Gibbii tana keessa dhiirtiin re'een seentu namni jaarsa qaba. Ay manarra Wiinatii siree ganamaan deemaa akka isaan dhaga'amutti. bool keessa. Rabbii sodaadhu na dhiisi rabbii tokkichaa ta'e. Maati. Baaka honkaa. Turee na fudhattaatu Hey hey. bakkaan hin deemaa na dhiisi. Ayo Aboon danda'ee gaafa ka'a. ayo. Okay. Rabbiin beektu. Okay mana mana jee. Halkan isaan dagaree bineensi na nyaataa. Irraa bakka irraa hin deemu. Ay. Laala ammaan tana kan beekta. Gurbaan kun ni hinaafa. Nama hinaafa wajjin jiraachuun rakkisaadha. Waan rakkisaa taateef. Sanyii isaa wajjin jiraachuun illee jireenya ture heddullee. Sababa hinaafaadhaa kan jaarri isaa kan. Beektaa meeqana dhageessaa jiraasi. Sanyii nama hinaafa jiraachuuf filateen. Kan ijaa qabeenya keenya yoo barbaadde. Makiinaan hin teenye ammaan tana dhufaa dhufaa. Kana teenya kana malee makiinaa kana hedduu qabnaa hin jee. Bakka laafee ammas mana fooqee meeqa qabnu yoo dhugaan gaafatte laa waan hin taane saniifuu isaa wajjin jiraachuuf illee filatina. Saniifuu maal yaa? Jaartiin ijaa jeesaa deemtaa. Jaartiin tiyaasii galti jaartiin nama madira haa galti. Jaartiin tiyaasii galti jaartiin nama madira haa Maal galti. jechuudha? Maal akkam fedhi jirti? Akkam fedhi jirti? Akkam fedhi jirti? Maal? Maal jechuudha? Jaartiin tiyaasii galti. Jaartiin tiyaasii galti jechuudha. Asii galti jaartiin tiyaasii. Tiyaasii galti jaartiin nama madira haa galti. Ooti ana laaqana hin nyaatin na harkatte eegalu. Laaqanaa miti hiraataa fi waan fedhe illee onni fiddu hin jirtu. Min fida akkam? Takkan fiddu. Sinna tumsiisa ee mucaa. Deemusi waa takka onni fiddu hin jirtu. Sinna tumsiisa. Deemusi. Irratti gurgurata. Fedhe laaqanaa hin fedhe illee nyaatu hodhee. Hin deebi akkam takketti gurbaa kun. Ana inni kasin lafa gugumee ka deebise. Sadaffaa na deebisurra dhiisee tuma yoon deebiirra hoyyaadhe. Tokko na wanne yoo. Deemuun bitatu. Yoo tokko na wanne. Dalagateen bitatu. Yoo dalagaan garre tokko na wanne. Dalagadhu jira. 2000 na raaf. Hin jiru hoo jimaa. Jimaan qaalee fi kana gurra deemu. Namoonni jalaan kaatu. Maali boona lafaatiin bu'uura. Hin ta'u kalafaas. Aba maal ta'a? Ammaan tana akkami jaamee? Jireenyi moo? Jireenyi kun ammaan tana gaafa sanii fi ammaan tana kamara shaasii jaamee jireenyi kun. Amma wallaahi appostoodha amma. Beeki ammallee ganaadha waan jira wanta sin baafne miti. Wallaahi amma gaafa sanii jireenyi beeki ammaan tana hedduu takka garaagarummaa guddaa qaba na fakkaatte. Dhiira tana nama nu meediisi jirti hundi akkasuma na fakkaata. Araa na amanii antijaa wallaahi na amanii haa antijaa hedduu takka si jaaladha beekte waan san taatee faqa ajaa'iban na amanii siif alaa waan inni dalagu simaa jechuudha beekte waan san taatee hedduu takka na amanii laala. Jireenya ammaan tana fakkeenyaaf gaafa san mi'a ammaa fi gaafa san wal bira qabi hamtu irra tolame. Allah akkammaan jiru amma jannata addunyaatiin. Kanaaf ganaadha beekaa barsiin galti ganaadha akkumattus ganaadha antijaa obboleeyya kiyya meeqaatu Kanaadaa ardii Awurooppaa biyya meeqa keessa jiru jechuudha. Waan san taate jireenyi ganaadha faadha. Yoo min foogee kana Finfinnee keessa jirtu yoomis geessu sin geessu bar. Way sin garsiifnee bar ganaa si garsuu deema. Atummaan narraa jajjabin ka. Atummaan narraa jajjabin ha. Bakka ayyera koo. Atummaan ibdu ganarraa deebiin anuma wajjin jiraachuu fedha laal waan san taateef. Maraataan bor maraate kutee yoo darbe. Asilaama gaafa sa wajjin jiraate haa kamme. Amma anaas maraache. Sibiraa maraate bakka lafa tafta jechuudha. Duroo naa maraataa. Beekama naa fi gaarsi nyaatan booda. Bakka. Rabbi si dhaqqabee barsiisanii fi du'ee qabda wallahi akka jedhamu du'ee qabda. Akkamiin beektaa ammaan tana? Anna wayinaaf kanaaf hedduu takka irra kadhaa beekte. Maaliif jennaan namni hinaaf qofa hinaaffaa jechuun dhukkuba gaafii hin qabdu. Dhibdee namni si hin beekne sababa hinaaffaa isaatiin lubbuu isaatirrallee rakkoo fide lubbuu nama silaa hinaaffaa illee rakkoo fide. Silaa namni hinaaf kun dhugattuu hinaaffaa dhiisee hedduu takka gaafii natti hojjetti. Bakka gaalaal inni beektee gaa. Nama bakka ayyoon hin qabne kana ni jiraame. Seenan qabee karaa agarsiises. Maaliif dhiira akkamitti harkumaanuu xuuxxaa jeeti? Nama hin qabne moo? Hayya hin qabne dhiiraa mii namni. Maaliif qabdaa jeeti lubbuu kadha sirra na fidaa bulu halkan. Halkan amma halkan edattuu mataadhaa gabbee naan jeet ala firaa na gabbaasee ala sanitti illee na dhiisuu didee jirki xollaa alaa gibbii alabee kadhadhee bulu. Nama hinaafu jechuun rakkoodha wallaahi. Andi kasanaan bakka qomaaf hinaafee qaachuu bara mana. Sirrii dhagaa. Deengita ta gisee argu bari. Anaawun beeku mana wallaalee bar duraan gisee arga kan gubatame. Akka darsa karaa waan akkamii kaata akka fesaa akka gura. Akkumatti ijuma ilaalee ntija. Hin bakka. Haqumaan maraachee waaqa jaartii jechuun wayita baay'ee. Haqayyaa haqayyaa jaartii jechuun waan namni ilaalu ilaalu miti. Haqumaa bara maraachee jeetuma wallaahi akkumatti ilaalee akkuma gurbaan kun eeggachuu fayyaa qabaa jeetumaan way hinaafaa tana jeettu takka rakkadhee dhiisee biite. Saniif waan isin turfu mataa qoma wallaahi. Sirriidha wallaahi. Maska wayin siime kisee amma motora kana wajji qorree baadiyyaa faa biyya teenya dhayinaa miree anan beeku beektee motora kisee motora kana qoree bakka na duubaan ta'a inni mucaa shifeeraa kana motora hin beeku miree harkatti maradhee akkamitti dhiira harkatti maradhe harkatti maradhe jiru takkiin na duubaan hin teessu takkiin maarreedha bakka kanuma yoo dhiiruma takka akkana xiyyan tana laaltu bare dubbiin biraa dhufte bakka halkan kana heeruma nama duuttiin bulaa jechuudha. Rabbumaa si dhaqqabe wallahi rabbumaa si dhaqqabe akka taajii sotubbee yaartii godhe si godhee kee qabu. Akkasin na ajjeese jiruu tiyyallee na balleessee amma rabbi na dhaqqabe wallahi. Alhamdulillahi wallahi. Rabbii kiyya moo galata isaa galcheen fidu kanarraa maraache. Rabbiin natti illee fayyise. Alhamdulillahi wallahi ganaa tana booda jiruun ta'e jannataan jee nuti laal. Waan qabeenya keenyatti illee as guuree si fitu as guuree si fitu akkasumatti hin dhiisa malee atummaa iyyuu gartee irra hojjala maal jennaan yoo as guure simeetu nan doomire waan san taate akkasumatti hin dhiisa atumaa irra deemee ilaallaa qabeenya illee. Waan san taate akka ganaa rakkoon takka hin jiru. Jireenya ganaa shaadha waan ta'eef. Tokko jiruu bareedduu rabbi nu haa jiraatu. Wallahi jiruu bareedduu ganaa jiraanna. Darsa guuraa. Maal ijjeetan? Booy deemirra. Mee jimaan qabden? Deem booyirra. Jimaan qabnu nurraa deem kun tanaan Ajaa maali boo fincaan ajaa deem boo. Na beekuun oolu gartee gaa. Boo nun beekuu irraa nu nama beekamnu. Fincaan irra ajaa. Waa ish. Maaluma kun akkana irratti jiraan akkan maal kan nama hinaafu. Jiruu nama hinaafu tana yaa Rabbii. Nama hinaafu kan hundumaa yaa Rabbii dhaqqabe yaa. Uy. Dhukkuba qaba sammuudha. Shurrukaa takka harkaa na seene. Wayyoo. Yaa Rabbi ah. Rabbi karaa deemuuf Hedduu takka rakkadha yaa. Sirri wallaahi. Ammallee numa jira bara. Kan shurrukaa fayyaa sun beektee yoo takka tokko dhagooti. Ni ajaa'ibu. Kan durka kana jira waan tokko iyyuu hin dhagoo bara. Yoo waasi jira sadi. Ati aansaniif hin dhageenye. Takka hin dhagoo. Mataa kana dhukkubsite ganaa amma mataa arraba guutuu mataa dhukkubsite. Shurrukaa fincaaniif deema seena.